Gachana ko Yesusi nafsi dabban kaku ansilalena dema Ashamaa harka fuunee kabajamtootaaf hordoftoota maatiiwwan chaanaalii Boonee Shawuu jalatti argamtan nagaan waaqayyoo lafaaf bakka isin jirtanitti isiniif haa baay'atu jecha haara jechuudha walitti deebinee jirra jechuudha. Har'a piraankii qabadhee isiniif dhiyaadhe jechuudha. Piraankiin kiyya jechuudha riyaa kiyya baay'ee tokko jaaladhu baay'ee tokko kabaju baay'ee tokko amanu irratti piraankii addaa tokko hojjechuutiin jira jechuudha. Innis piraankicha jechuudha amma isinitti himu walumaan laalla jechuudha. Amma daayireektii dhumaa gara hiriyaa kiyyaatti bilbila jechuudha. Turtiin keessan hanga dhumaatti ana wajjin ta'uu isiniin jedha. Amma daayireektuma nan bilbila jechuudha. Waamis jira jechuudha. Halo. Lubbu akkam oolte? Nagaa oolte lubbii akka fayyadeedha. Jira galata waaqayyo akkamati? Nagaa keessaaf haa galatu oolman akkamii? Oolman bareeda akkamati qoe? Naguma rabbiif haa galatu addaaf fagaannee jirta akkamii? Jira maal seete addaaf fagaachuu qofa osoo hin ta'e waan ta'e wayitu na mudatee jira. Maaliin naa dhoko? Kanaaf xiqqoo si bilbilee waan ta'e wayitu kaleessa na mudatee ture jechuudha. Waan sanarratti baay'ee tokko rakkoo wayii keessa galeen jira. Yaala maali deemni rakkoon? Bilbilteetiin jirti jechuudha. Halo. Connection yaatti fakkaata maal seete lubbu kaleessa jechuudha. Madaamii kiyyatu ishiin saalonii teessi bilbila ishee jechuudha kutaa ishiitii naa fidinaan jette. Akka tasaa immoo mana qulqulleessaa ture jechuudha yeroo sanatti. Innaa kifilii ishiiti jechuudha telefoona ishii fuudhee gara saaloniitti osoo hin deemaa jiruu lafaan qulqulleessaa ture waan ta'eef bishaan sana mucucaadhe. Telefoona ishii mucucaadhe kufee telefoonni ishiin harkatti caccabe jechuudha. Ammas daawwalteetiin jirti jechuudha. Ani hordofaa hanga dhumaatti jechuudha. Halo. Lubbii bakka neetworkiitti siqimee na yaadda waan ta'eedhaaf ergasii maaltu dhalatire? Achi ergasii telefoonni baay'ee lafa simmintoo waan ta'eef telefoonni irraa nafne baay'ee tokko muluma kasaaraa ta'e jechuudha. Maatiidhaan walitti kaataniilee caccabuu bilbilli birrii maarree? Maatiidhaan baay'ee walitti kaane baay'ee akkamitti ani immoo beekaa osoo hin ta'in kufee waan inni lafarra bishaan waan jiruuf. Hin argitu ishiin akkaati kufte? Kufee akkamitti kufuu dandeesse namni gaalagaan maalitti namaa beeka jetteeti kufee akkasitti harkaa caccabe namni ennaani yeroo gabaabduu keessatti telefoona kana bittee bakka buusuu nalatti wanti jedhu hin jiru. Sana booda danda'uun telefoona kiyya naa bitiiti gara biyyaa si gaggeessa namni jettee baay'ee tokko walitti buunee danda'uun namatu walirraa nu dhoowwee kaleessa si bilbiluu immoo hin dandeenye waayifaan irraa cufte. Kanatti ani immoo ani naa dura bakka naashiin akkas jirtu saantima muraasa wayin se'ee baay'ee tokko meeqaa minaamini jedhee aarii keessas galee meeqa minaamini telefoona keessiifan bita inni baay'ee tokko walitti kaane. Innaa yeroo ishiin natti himtu baay'ee ufuma yoon gurguree unan bita jedhee yaadu $1 naan hin jettu seete. Telefoonni fi maalidha? Kabajamtoota hordoftoota kiyya bilbiltee jirti jechuudha ammas. Halo. Telefoonni ishii Awaawee natti fakkaata Awaaweedha. Inda'uun 200 nan bitee 1,000
naa kennuu qabda isaaf itti dabaladheen bitadha minaamini naan jette. Rakkoon qabu waan bilbilaa gatiin hin bitamuuf illee asirraa wanti miidhaa gaarii jiraaree ammaa keessa jirta manuma keessa jirta moo akkam isaanii waliin. Anamma mana keessan jira mana anamma manuma keessan jira mana akka tasaallee gadi nan baasne egaa dubbiin kun hin dhabama jetteetii baay'ee jeeqamaan jira. Innaan afaan inumaa isaanitti dubbatin rakkoo hin qabu garuu bilbilichi koodii kam akka ta'e suuraa kaasitti naaf ergii rakkoo hin qabu bakka hin bitamaaf sababni kana malee hin jiraaree kan gara biyyaatti galchii jettu maarra nagaadhaan os galchite gaariidha. Kabajamtoota hordoftoota kiyya amma dhuma firaanki kiyyaatti an hordofaan isiniin jedha jechuudha. Dawwaltee ergi ammas. Aloo. Oye bilbilli kee maal fataa yeroodhaan sirriitti hidhameera laata? Narratti hidhan ta'ee hin beeku waan sa'umaa hin beeku jechuudha. Baay'ee tokko sammuun na jeeqamee jira jedhe. Ani namoota biraatti bakka hariyaan si qabu si qofa waan ta'eef nama tokkotti illee maatitti illee bilbilee waa tokkitti wanti hin himeen jiru jedhe. Innaan immoo saanti barkaan qabu. Doolara kuma tokko dhiisititti doolara 500 harkaan qabu jechuudha. Ani saantiba ofir kan kaa'u saantiba akkan hojjedheen gara biyyaan erga waan ta'eef doolara 1,000 hin qabu waan ta'eef. Innaa ati amma gama keetiin maal jettaa anamma ishiin hin dhiisu jechuudha. Ganaa hamma hin da'umiyyuu torbee tokkoyyuu siin eeggadhu minaamini naan jechaa jirti. Innaa bakka hiriyoota bakka namootuma tokkotti illee bilbiltee atis waan sirka jiru waa tokko na gargaaruu dandeessaa kan jedhuun waanan bakka fala waanan faluu dhabee sirratti bilbileeshe. Kabajamtoota hordoftoota keenya waan ishiin jettu walumaan ilaallaa amma ammas bilbilte jechuudha. Baay'ee rifatteetiin jirti jechuudha. Aloo. Oye, amma madaamitti amma bilbiin barbaaddi moo telefoonni bitamee akka kaffalamuu barbaadde ta'e sibira irratti naasofsiisti kana malee wanti siin dubbannee jira wanti biraa. Oomishni kan akka Atamma yoon nama asofsiisi yoon jedhe baay'ee waan natti kaatuufi. Nama asofsiisi yoon jedhe baay'ee waan natti kaatuufi si dubbisuudhayyuu bakka natti kaate waan ta'eefi baay'ee natti kaatee waan jirtuufi. Atamma bakka qarshii 1,000 na gaafatte waan ta'e doolara 1,000 na gaafatte waan ta'eefi wanta kana bakka namarraas liqeeffattee waan ta'e wayii gootee siifan deebisa booda gidduu kanatti jechuudha. Gaafa roobirratti bakka roobiin bitamuu qaba waan naan jetteef guyyaa boruu qofa waan hin qabuuf. Telefoona immoo ofiishiitii yoo bitatte malee nuti yoo binnee kennineef immoo hin jaalattu ka hin feetu. Telefoonni fi kama akka ta'e amma kuma fi 200 bituu shi maayidhaan irraa beennanii sirrumaadhatii kaffalachuudha fi tarii immoo atis mana ishii keessa jirtaa. Wajjin deemnee tokko ta'u ta'e kumaaf lubbuu. Kumaaf 200 isa 200 iyyuu anuyyuu bakka beekansi dhiisee akka bakka beekansi dhiisee haa ta'u malee wajjiniin deemnee binnaa doolara 1,000 qabadhuuti wajjiniin deemnee binna jettee bakka manumarraayyuu gadi na baaste jedhee bakka baay'ee tokko silkiidhayyuu dubbachuu amma laa dhugaa gadi bahee kanatti inni toorkiin ciccita gadi bahee sitti dubbataa jira baar. Silaa kan qabne hin beekte akkamiin isii fi ergamuu danda'ee birri rakkoo hin qabu isee bilbila kana argatte fi sababa kara biyyaa si galchitu kan dhiiree rakkoo hin qabu isaa itti ilaallaa. Gonkumaa telefoona kiyya naa bitiitii bakka waan qabdu bakka sin gaggeessa jetteeti jirti kana booda hojii waan itti fuun fakkaatu. Garuu inni guddaan telefoonni ishee akka bitamuuf waa tokko na jedhi waa tokko na gargaari bakka tarii natti dhuftee nda'umma kan kiyya caccabsitee ofii keetii haasoftaa naan jetti waan ta'eef waan tokko naan jedhiitii bakka nagaa naa ta'e yeroo biraa walitti deebina. Ishi bakka rakkoo hin qabu ta'e sila ta'eessati waa akkaawuntii biyya kana keessaa qabdaalee madaamii keetii waliin haasofnee lakki bilbiluun barbaada so'otti lakki qarshiin barbaada so'otti. Jette lubbuu. Mooshiidhaan walitti dubbate. Lubbuu ani ishee. Dubbate waan fakkaatee yoo ta'e.
ani isheetti dubbadhati waa tokkitti naannoorin garuu eeyyuu ishiirratti akkaawuntii ishiirratti birrii kana namarraayis ta'uu fi keetiifis ta'uu akka taatu taa'itiiti naaf ergi akkaawuntii ishiirratti naaf ergiiti ani deemetanii amma ittiin bitame naa bitattu telefoonni ishii qofti haa bitamu ani gara biyyaa hojii koo dhiise soon galumaa rakkoon qabu nagaa taanan. Ay rakkoo hin qabu nagaan si geggeessite taanaan yoo galuurraa fedhii qabaachuu baatte achiillee baatee mana biraa hin galta waan ta'eef ati sammuu kee hin dhiphisin ishii galuudha moo karoora sanatu qaba. Isaani bakka lubbuu ani kan hin jedhu natti dhufaa jirti natti fakkaata. Gaafa roobii sana akkaataa ta'een bakka akka boru yeroo argadhessiin dawwala gaafa roobii sana $1,000 inuma naa hargitaa. Rakkoon qabu doolaarri kunni tokko si hin caalaare anillee gibbaa sharkanan qaba. Bakka kun maatii bira jiralleedha. Maatirraa illee gaafadhee bakka wanta akkanaatti dhalatte ollee hon jedhe ani rakkoon qabu siif hin argaate miidhamuurra. Asachii si hin bahin waan fayyadallee koo ta'e nuti qarshii odoo taane biyya hormaa keessatti wal malees maal qabna wanti tokkos akkasitti hin dhagaamne ishee. Eeshi bakka eeshi qoe natti dhufti natti fakkaata. Kabajamtoota hordoftoota keenya amma dhugaa dubbachuudhaaf natti kaati bakka waanan jedheetti mun qabu baay'ee tokko rifadheetiin jira jechuudha rifattee jirti ishiinis ani waanan jedhuun beeku jechuudha hanga dhumaatti nu hordofaa daawwalteetiin jirti jechuudha kabajamtoota hordoftoota keenya amma walumaan dhaggeeffanne jechuudha. Aloo. Oye lubbiye. Inni guddaani. Ati inni guddaani ati naaf galatoomi naaf jiraadhu waa hundumaafuu nyaatamtee jirtaa biraan keessirratti hojjedhee jira waan ta'eef. Biraan kee karas.